Anaa galu baga nagaan galtan. Warri godaansa alidileetiin biyyaa baatanii rakkoo fi gidiraa hedduu isin qunname booda gara biyya keessanii galtan. Akkasumas warri karaa idileetiin deemtanii imallisiniif milkaa'ee waa gudunfattanii dhuftan hunduu anaa galu. Qophiin anaa galuu miidhaa godaansa alidileetiin lammiileerra gahu. Akkasumas lammiilee godaansarraa deebi'an dandamachiisuuf deeggarsa godhamuu qaburratti xiyyeeffata. Qophii anaa galuu dhaabbata Population Media Center Itoophiyaatu deeggarsa maallaqaa dhaabbata UN Women jedhamurraa argateen qopheessee sanbata duraa galgala sa'aatii 2:35 hanga sa'aatii 3:5 raadiyoo OBN irratti isiniif dhiyeessa. Anaa galu. Harka fuunee dhaggeeffatoota keenya nagaan keenya kabajaa bakka jirtan maratti isinaa qaqqabu. Qophii anaa galuu dhaabbanni Population Media Center Itoophiyaa deeggarsa maallaqaa ejensii dubartootaa dhaabbata mootummoota gamtoomanii UN Women jedhamurraa argateen qopheessee karaa raadiyoo OBN isiniif dhiyeessuu jalqabneerra. Qophii kanarratti yoo yaada qabaattan karaa toora bilbila harkaa 0944-0889-98tiin bilbiltanii yaada qabdan nuuf qooduu dandeessu. Qophii anaa galuutiin torbeewwan dabran dhimmoota maalummaa godaansa fi miidhaa godaansi idileen alaa qaqqabsiisuu irratti xiyyeeffatan isiniif dhiyeessaa turreerra. Bu'aa leenjii ogummaa hojiilee mana keessaa garaagaraa fudhatanii gara idileetiin godaanuu fi of eeggannoo yeroo dhimmoonni godaansa fi godaansa wal qabatan gabaasan godhamuu qabu irrattis yaada ogeeyyii dhimmicha quba qabanii isiniif dhiyeessineerra. Har'as yaadota namoonni godaansa idileen alaatiin biyya ambaa deemanii miidhaan isaan qunnamee deebi'anii fi biyya ofiitti jabaatanii hojjechuun jireenya isaanii fooyyeffachaa jiranii kan kanaan dura isiniif dhiyeessinirraa qabxiilee ijoo ta'an wal yaadachiisuuf jecha qindeeffachuun qopheeffanneerra. Ani Ayyalaa Jareeti. Nu waliin turaan immoo afeerraa keenya kan kabajaati. Walitti deebineerraa dhaggeeffatoota keenya lammiilee hedduun hojjetanii maallaqa gahaa argachuudhaan rakkoo dinagdee qaban furachuuf jecha biyya ofiitii gara biyya ambaatti godaanu jedha odeeffannoon toora marsariitii iom.int jedhurraa arganne. Akka madda odeeffannoo kanaatti dubartoota godaansa idileen alaatiin biyyaa bahanii miidhaa qaamaa fi xiinsammuu isaan mudaterraa dandamachiisuu fi deebisanii dhaabuun hojii hunda galeessa. Deeggarsa miidhaa koorniyaan qaqqabuuf godhamu dinagdeedhaan cimsuu yookaan dandeettii fi hojii deeggarsa xiinsammuu yookaan tajaajila gorsaa wal'aansa sammuu hawaasatti makuu fakkeenyaaf qoollifannaa xiqqeessuu deeggarsa hawaasaa fi saaxilamummaa isaan qaban fakkeenyaaf dhiibbaa koorniyaa bu'uureffachuun isaanirra gahu yookaan bakkaa bakkatti geeffamuun mudatu to'achuun hojii qindaawaa mootummaa fi dhaabbileen miti mootummaa hojjechuu qabanidha. Fakkeenyaaf dhaabbileen akka ejensii dubartoota dhaabbata mootummoota gamtoomanii dhaabbata godaansa idil addunyaa fi seektaraaleen mootummaa namoota godaansa irratti miidhamanii deebi'an dandamachiisuuf akka hawaasatti makaman gochuu irratti gaheen isaanii olaanaadha jedha maddi odeeffannoo keenyaa kun. Akka madda odeeffannoo keenyaa kanatti hojiin dubartoota godaansa irraa deebi'an hawaasatti makuu fi dandamachiisuu kun dinagdeedhaan jabeessuu fakkeenyaaf ogummaa gabaan barbaaddu fi dandeettii jireenyaa leenjisuu fi tooftaa ittiin hojjetanii maallaqa argatanii jireenya isaaniitti deebi'an mijeessuufin barbaachisaadha. Rakkoolee karaa irratti isaan mudatanii fi miidhaa xiinsammuu qaqqabsiisan adda baasuun wal'aansa fayyaa sammuu kennuu fi tajaajila gorsaa fi fayyaa akka argatan gochuunis barbaachisaa yoo ta'u keessattuu
kanneen dhiibbaa koorniyaa bu'uureffachuun isaan mudate fakkeenyaaf dirqamaan gudeedamuurraa dandamatan gargaaruun illee daran murteessaadha jedha maddeen odeeffannoo keenyaa kuni. Qoollifannaa isaanirra gahuu malu xiqqeessuu, fudhatama isaan hawaasa keessatti qaban dabaluu, warreen haala walfakkaataa keessa jiran gidduutti qunnamtiin akka cimu gochuu, imaammata dhiibbaa koorniyaa bu'uureffatee qaqqabu xiqqeessuuf bahee hojiirra oolchuun illee murteessaadha. Lammiilee godaansarraa deebi'an hojiidhaan deeggaruun fakkeenyaaf deeggarsa diinagdee, xiinsammuu fi hawaasummaa qindoominaan akka kennamu gochuu, fedhii dubartoonni miidhaa koorniyaa bu'uureffachuun isaanirra gaherraa dandamatan qabaniif deebii atattamaa kennuu, qindoominni seektaraalee mootummaa, kutaalee hawaasaa garaagaraa fi dubartoonni akka ogummaa hojii fi dandeettii jireenyaa cimsatan leenjii barbaachisaa kennuun tooftaalee dubartoota godaansarraa deebi'an dandamachiisuu fi jireenya idileetti deebisuuf gargaaranidha jedha maddi odeeffannoo keenyaa kuni. Dhaggeeffatoota keenya kan dhaggeeffachaa jirtan qophii anaa galuuti. Qophii kana dhaabbata Population Media Center Itoophiyaatu deeggarsa maallaqaa ejansii dubartootaa dhaabbata mootummoota gamtoomanii UN Women jedhamurraa argateen qopheessee karaa raadiyoo OBN isiniif dhiyeessa. Ammas gidduudhaan sirbaan haara galfannee walitti deebinaa nu hordofaa. Dhaggeeffatoota keenya qophii anaa galuu keenya har'aatiin muuxannoo dubartoota godaansa idileen alaatiin biyya ambaa deemanii miidhaawwan garaagaraa isaan mudatee biyyatti deebi'anii fi erga galanii boodas rakkoo isaan mudate dandamachiisuun jireenya idilee isaanitti deebi'anirraa yaada isaan nuuf kennan keessaa kan walitti qindeeffanne isiniif dhiyeessina. Seensarratti dubartoota godaansa idileen alaa irratti miidhamanii deebi'an dandamachiisuuf eenyu maal hojjechuu akka qabu irratti odeeffannoo maddeen garaagaraatirraa arganne isiniif dhiyeessaa turre. Naannoo Oromiyaa keessaa godina Harargee Bahaa fi Harargee Dhihaatti godaansi idileen alaa daran kan hammaatu ta'uu ragaan waajjira dhimma hojjetaa fi hawaasummaa godinaalee lamaanirraa arganne ni ibsa.
Kanaaf immoo godinaaleen lamaanuu daangaa biyyoota akka Somaaliyaa fi Jibuutitti dhiyoo waan ta'aniif namuu salphaatti daangaa biyyoota kanneenii seenuuf jecha karaa kana deema. Jiraattonni aanaalee fi magaalota godinaalee Harargee Bahaa fi Harargee Dhihaatis sababuma kanaan faddaaltotaan gowwoomfamanii biyya ambaa deemuuf yaaluudhaan karaa irratti rakkoolee miidhaa qaamaa xiinsammuu fi gaagaama lubbuuf nama saaxilaniin dararamaa turuu himu. Erga biyyatti deebi'anii garuu deeggarsa argataniin jabaatanii hojii dhuunfaa isaanii jalqabuu dubbatu. Godina Harargee Bahaatti jiraattonni magaalaa Dadarii fi aanaa Dadar rakkoon karaa irratti akkasumas biyya ambaatti nu mudatee waan nu jiilcheef biyyuma keenyatti hojjannee jiraachuuf kutannee hojii jalqabnes jedhaniiru. Egaan deebi'ee biyya keeyyatti ganaa biyya namaan deemu biyya tiyya keessatti hojii eegaluu qabaa jee asitti gafaan jalqaba dhufu kireeffadheen dalagaa ture arabtara. Eeganaaf oduun achi keessa jiru mana himaataan ijaarame mana kana harkachuu danda'e. Mana kiraa dhiisee karaa mana kana eegale. Warrumaatu bakka hojii eegaladhu niin eegaladhaa biyya namaa deemuurra asumatti hojii eegali naan jedhan. Kireeffadheen dalagaa ture. Gizeen baatii jaan mana kiraa keessa taa'ee ijaaramee wal ta'an. Nagargaran akkana yennaan manallee siif kanninaa jaanii mana kana kannanii mana kiraa keessaa ba'ee karaa laameera naa kannan. Ani yeroo sani bakka argee waan ta'e jecha yeroo biyya namaatis yooniin biyya keenya kana keessatti hojjedhe san caalaa ta'eetiin argamaa jeen abdii achi ofirraa dhiisee asitti hojjedhee jijjiiramuu qaba jee karoora kiyya hojiirra godhee yaada kiyyas hojiirra godhee hojii kiyyatti fufee kan waskee jira alhamdulillah irra. Kanaafuu haala bareedaadha. Erga biyya ofiitti deebi'anii hojii osoo hin tuffatin takka jedhanii jalqabuu kan himan dubartoonni magaalaa Dadar osoo hojii duraan tuffanne dhiisnee deemuu baannee yoona qabeenya guddaa horanneerra jedhu. Nuti guddaa barbaachaaf jecha biyya ambaatti karaa idileen alaa godaannee kan harkaa qabnuyyuu dhabnee duubatti deebine jechuudhaan miira gaabbii keessoo isaanii jirus nuuf qoodan. Bakka ammoo yeroo jalqabaati bunaan ni danfisaa bakka waan takka hojii hawwitoo odoon ta'in eegala hojii tumaan jira wanni harka dhukaati dilasii mitiin moo jirti biyya namaa rakkoo meeqaa jiraas moo ganaalee nama deemullee akka hin deemneen dhaamaaf. Asitti irra danda'ama akka yeroo sana hojjechuu jirutti hojjedhu jiraadhe har'a wallaahi haadha qabeenyaan hin ta'a sheenan na jira jechuudha yeroo sani jimaan hojjedha asitti jimaa asirraayis bitee Direedawaan erga Finfinneen erga asumatti illee nan hojjedha barcaa jechuudha guyyetti wallaahi yoo akkam xiqqaate qarshii kuma gadi hin harkadhu gaafa san jechuudha guyyetti gaa qarshii 40 eegalee hojii jibaasan qarshii 40 eegaleetiin qarshii kuma 80 yeroo san birriin hin qayyaramne hin jijjiiramne si galee qarshiin kumni 30 waan bareedaa si godha yeroo san jechuu jireenya kammaa kanatti hin qaalooyne silaan akkasumatti hojjechuu jiraadhe harree isaan jira waan joon aarsammaa hojjechuu kanaaf asitti yoo hojjette irra jijjiirama harkatta niis ni kaayatta niisi firiitu jira asitti yoo dhukkubsatte ni ciista yoo namni keessarraa du'e taaziyaanii teessa achitti immoo hin jiru yoo dhukkubsatte xiqqishuma mataan yoo si dhukkubee hojjechuu du'ii siin jaan isaan innaa ani hedduun gabbee asii deemee achi dhaqu hojii kiyya gadhiisee jechuudha. Namni kamiyyuu akka gaafa biyyaa bahee biyya ambaatti hojjetutti osoo biyya ofiitti hojjetee bakka yaade ni gaha jedhu dubartoonni magaalaa Dadar godaansa idileen alaan biyyaa bahanii deebi'an. Halkanii guyyaa boqannaa malee hojii mana namaa hojjechuu caalaa bu'aa dafqa ofii dhabuun immoo qalbii nama cabsa jedhu. Garuu erga biyya keenyatti deebinee hojii dhuunfaa keenyaa jalqabuudhaan xiqqaatus guddatus tokko jechuudhaan galii mataa keenyaa argachuu jalqabneerraa jedhaniiru. Guyyatti ammoo beektaan dalagaa dhaabbataa miti waan hundi amma eegalaami dhimmoota eegalee amma dalagaa tana amma guyyatti waan guddaa harkadhuun qabu bakka qarshii 2-3-4 yoo ta'e malee waan guddaa harkadhuun qabu asirraa bakka buna qofa danfisaa laaqana keela takka takkaan godha amma yeroo jalqabaati ganaaf amma fuula dura oowwisee akkaan dalaguu hawwii qaba achitti waan hin hojjedhu mana namaa dalagan jechuu gurratti dhagayan malee beekatii miti amma asittiin humnaa'ee bakka dalagachuun qaba biyyattii keessatti guddachuun qaba jiru amma kana. Tokkoffaa maaliif jennaan namni takka rakkoos argu malee beektaa bal'ootti hin ba'u achitti yeroon hojjedhu waan ofii isaan inumaa akka gadii takkas ilaalaniiti si ajajatan waan ta'e jecha kana dhuunfaa kiyyetti waan achitti hojjedhu san asitti yooniin hojjedhe jijjiiramaniin fidaa jeen yaada kiyya hojii kiyya irratti murteessee hojjechuu kiyya eegalee jechuudha achitti hundaa'ume sa'a 24 dalagama mudhii si kutama laffaatii malee qarshiin ati argattu dhukkuba keessan si wallaan rakkoo isaan irra geessan waan argeecha
jecha asitti rakkoo san itti dhiisee asitti yoon hojjedhe jijjiiramoo niin fida jee jijjiiramu jira kinoo ammaan tanaas kee. Gaafa biyya kana deebine gaafas deebine lamada biyya namatti hin deebine neetuma mootummaan keenya magaalaa qobboo haa galatoomaa naannaan dedar bakka dalagaa teenyaa nu uumee mana dalagaa nu kanneen nu qubachiisee akka bareedee dalagachuu jira. Lammiileen godaansa idileen alaatiin biyyaa bahanii miidhaawwan qaamaa fi xiinsammuuf saaxilamanii biyyatti galan deebi'anii dandamachuu fi hawaasatti makamuudhaaf deeggarsi kutaalee hawaasaa garaagaraa fi dhaabbilee mootummaa fi miti mootummaa kan isaan barbaachisu ta'uu seensa qophii keenya irratti kaasnee turre. Carraa hojii argatanii jireenya idilee isaanii jalqabuufis akkasuma godina Harargee Bahaatti jiraattonni magaalaa Dadarii fi aanaa Dadar deeggarsa bulchiinsi aanaa fi magaalaa isaaniif godheen hojii jalqabanii yeroo ammaa galii mataa isaanii argachuu akka jalqaban dubbatu. Keessattuu bakka hojii qopheessuu fi maallaqa liqii fi deeggarsaa qopheessuudhaan hojii nu jalqabsiisee jedhu. Osoo bulchiinsa magaalaa Dadarii fi aanaa Dadarirraa deeggarsa kana argachuu baannee rakkoolee biyya ambaatti nu mudate sanuu hin dandamannu turres jedhaniiru. Mootummaan yeroo jalqaba dhufteessanii qarshii 2,000 akka inni ijoorraa ijaanii nu maqaa keenyaa fi bilbila keenya maatii keenya maqaa keenya hunda bikkatti gallu san hunda barreeffatanii jiran achirraa dura jalqaba Addis Ababarraa jechuudha. Achi maqaan keenya dhufe isaan bira yeroo dhufe isaan nu bilbilanii nu yaaman akkasii foormii waan barbaachisu guunnee galle jechuu yeroo dhufne isaan eegas qarshii 2,000 nuuf akkaawuntii irratti NGO dhaabbate NGO isin gargaare jaanii nu ergame 2,000 jechuudha. Deebi'ee qarshii 18,000 nu seenee akkaawuntii keenya irratti waliigala 20 gargaarsa nu godhanii mana kanallee akkaan argadhee anillee gad dhaabbadhee hojii kana akkaan itti fufu isaanumaan na godhe ijoolluma wanti kana waajjira hawaasaatii fi himaataa isaan kanatu na cinaa dhaabbate. Akka nuti rabbashamnee waan biraa keessan galle bulchiinsi keenya magaalaa qobboo Kaalixiisa bakka dalagaa nu uumanii dalagachuu jirra kun alhamdulillah nan gammadaa kun amma eegaan as dhufallee asittillee jaaree bakka meeqatti jaarrachuutti hin jira asittis waan biyya nama godhatan asittillee godhatanii warri biyya namaa jirtan galaa koottaa asitti dalagadhaa jiraadhaan jaare. Dubbiin namaallee osoo na jajjabeessu hin ta'in yoon deemee ulii deebee biyya namaa dhaqees akkuma ammaa kanaan taajeetiin hara mootummaa deemee bakkaan dalagadhu hogguma takka naa kannanii dalagaa naa uumanii dalagachuu jira alhamdulillah akkasitti jira. Dhaggeeffatoota keenya kan dhaggeeffachaa jirtan qophii aanaa galuuti. Qophii kana dhaabbata Population Media Center Itoophiyaatu deeggarsa maallaqaa eejensii dubartootaa dhaabbata mootummoota gamtoomanii UN Women jedhamurraa argateen qopheessee isiniif dhiyeessa. Qophii keenya irratti hirmaachuu fi yaada keessan nuuf qooduudhaaf karaa toora bilbila harkaa 0944 088998tiin bilbiluu dandeessu. Amma immoo yeroo sirba isin afeerru dhageenyeerra sirba kanaan booharree walitti deebinaa sirbichi kunooti dhaggeeffadhaa.
sirba dhaggeeffannee walitti deebine dhaggeeffatoota keenya sirbichaan bohartan jennee abdanna ammas qabxiin marii keenyaa itti fufaa nu faana turaa nu dhaggeeffadha akka odeeffannoon toora marsariitii mixedmigration.org jedhurraa arganne ibsutti namoonni sababoota garaagaraatiin bakkaa bakkatti kan godaanan yoo ta'u walitti bu'iinsa rakkoolee uumamaa fakkeenyaaf hongee gogiinsa fi carraa hojii dhabuutiin dhiibamuun isaan ijoodha kana malees fedhii jireenyaa fooyya'aa jiraachuu naannawa jireenya hawataa keessa jiraachuu mindaa gaarii argachuu carraa barnoota fi maatii faana jiraachuutiif jecha gara biyya biraatti kan deemanis hedduudha jedha maddi odeeffannoo keenyaa kuni kanneen sababa walitti bu'iinsatiin qe'ee fi qabeenya isaaniitirraa buqqaafaman immoo rakkoolee hawaas dinagdee garaagaraaf saaxilamuu danda'u godina Harargee Bahaa magaalaa Dadaritti lammiileen sababoota garaagaraatiin qe'ee fi qabeenya isaaniirraa buqqaafamanii achi jiraatan tattaaffii jireenya isaanii fooyyeffachuuf godhaniif dhaabbilee garaagaraa fi qaama mootummaarraa deeggarsa argataniin waldaadhaan gurmaa'anii carraa hojii uummachuu himu deeggarsa maallaqaa fi iddoo hojii mijataa argatanitti fayyadamuudhaan hojii ogummaa uffata hodhuu leenji'anii meeshaalee qulqullinaa qopheessanii gurgurachaa jiraachuu himu. Maqaan kiyya Mustarii Ismaa'iliin jedhama. Waldaa kana inni jootu nu jaare isaallee ayoommi jaamanii beekta kunoo jaaramnee dubartii nama 10 hojjechaa jira. As akkatti dhufne gaafa sanachirraa buqqaanee dhufne eegana as eega turre booda inni joon akkasitti ayoommi waan kana dubartii hojii hin qabneette nuumte jechuudha. Akka hojjettan jetteef jijjiirtan jettee. Dubartoonni magaalaa Dadaritti yeroo ammaa meeshaalee qulqullinaa daa'immanii fi nama guddaaf yookaan ga'eeyyiif tajaajilu hojjechaa jiran deeggarsa dhaabbileen garaagaraa fi qaamni mootummaa isaaniif godheen carraa kana akka argatan himu bor hojjetanii jijjiiramuuf kan argatanitti fayyadamanii cichanii hojjechaa jiraachuu dubbatu. Maqaan kiyya Fariyaa Isoo Ibraahim Jaa teessoon kiyya magaalaa Dadar naannoo Somaalee magaalaa Ijjigaati fi wacaaleedhaa buqqaanee asir wanni nuti hojjechaa jirru daa'ibara daa'imaati daa'ibara daa'imaa kanarratti leenjineeti leenjii dhaabbata AMI teennoo kannee meeshaa kanallee nuuf fidanii akkasitti wanni nuti godhu jirru daa'ibariidha santurammaa waan takka wanni nuti hojjechuu turre hin jiru maatuma guddisuu bakka eegas immoo AMI waliin nu jaaree dubartii wal nu jaaree meeshaa kana nuuf fidanii daa'ibara akkasitti kanarratti leenjinee hojiidhaaf gabbaan eegas immoo daa'ibarii kana eegodhu eegallee turree jirraa garuu hojii bareedaadha gabayaatu sirritti nurraa isin beektu sanuma malee hojii bareeddu garuu. Daa'ibara daa'ima hojjechaa jirra. Kan hin darbamu ni miicamaa baasiillee waan xiqqeessaatii bakka bitamee 350 waan salphaadha jechuudha amata lama kanatti fayyadamuu waan dandeessaati dhiixeetii deebistaa hin darbitu jechuudha inni deebi'a asumatti dhiinnillee noowwuu hin gubu qaceellatti baay'ee bareedaadha. Dubartoonni magaalaa Dadaritti hojii meeshaalee qulqullinaa hojjechuu irratti gurmaa'anii hojjechaa jiran kunniin bulchiinsi magaalaa Dadar dhaabbilee garaagaraa waliin ta'uudhaan deeggarsa barbaachisu nuuf gochaa jira jedhaniiru. Bulchiinsi magaalaa wanni nu gargaare himaataa kanarratti nu jaaree meeshaa isaan fidanillee iddoo nuuf godhanii fi iddoo tana ammoo nu tolchanii iddoo mijaa'aa jira nu gargaaran ammoo liqiillee maallaqallee furdhaadhaa jechaa jiran isaan ammoo nuutu garuu itti jirra ammoo itti jirra nu gargaaru jira. Isaanumaatu uffata nuuf fidee kan itti hojjennu waata piroppee kanaa sanumaan hojjechaa jiran laammaa isaanillee silaamma warri bulchiinsa magaalaa Dadar maallaqallee akkasii nu gargaaranii ni feenaa jecha. Wanni nu rakkisullee hin jiru garuu isa san maallaqa san gisee harkanne isa kana guddifnee uffata inni kun waan gabayaa hin qabneef uffatallee itti fidannee waan guddaa bakka guddaa akka geenyuuf fi horoora qabnaa akkasumatti himaataa magaalaa Dadarillee jabaatee akkuma jiru kanatti itti fufee akka nu gargaaru barbaan kanuma malee waan biraa takka.
lammiileen biyya ambaa deemanii gaafa deebi'an miidhaa isaanirra gaheerraa ka'uudhaan kanneen biroo karaa kana akka hin deemne gorsu. Yoo ta'e biyyuma ofiitti hojjetanii jiraachuun akka danda'amu himu. Sochiin dhala namaa hin daangeffamuu warreen deemnet hojjanna jedhan immoo ulaagaa seeraa imalaaf barbaachisu guutanii karaa idileetiin deemuu akka qaban miidhaa godaansi idileen alaa qabuun wal madaalchisanii akeekkachiisu. Karaan sirrii fi nageenyatillee kanuma akka ta'e himu. Karaa idileetiin deemuun mootummaa biyya ofii birattis ta'ee bakka deemanitti beekamtii qabu jedhu. Kanneen karaa idileen alaatiin deeman garuu biyyaa bahuu isaanii mootummaan biyya isaaniis hin beeku bakka dhaqanittis eeyyama jireenyaa waan hin qabneef qaamolee nageenyaa biyya saniitiin qabamanii mana hidhaa galaniit dararamuu jedhu. Kanaaf namuu biyya ofiitti haa hojjetu jedhaniiru. Gorsaan dhaamuuf ani nama biyyaa hin baay'u biyya isaati akka hin baane biyya ifii keessatti akka dalagatanii dhaamaaf. Waan dogongoraati. Ilma namaa akkasitti taphatanii anamma silaan akkana see gaafa isaanuu qaaliin godhu. Amma immoo ganaa kana booda anaaf gorsa. Namoonni hin deemu jiru ofillee gorsa kana akka isaan biyyaa hin baane. Kanaaf namuu asii deemuu hin qabudha. Biyya ifii keessatti dalagachuu qabu namni deebi'ee dalagaan dalagaadha. Biyyumarra hoo akka hin deemnee hin jaane maaliif jennaani rakkoo hedduu namarra ga'a. Ani akka xiyyaatti jechuun namummaa ni jibbita jechuun karaa kana deemuudhaaf dhalaan ni gudeedamti ni tumamti dhiiralleen akkasuma sanuma jechuun. Kanaafuu yoo ta'e yoo deemuu barbaadan karaa seeraatiin akka deemanii hin jaan yoon kaan immoo biyyuma isaanii keessa ta'anii yoo akka fedhan ta'e huccuu namallee yoo miican jechuun dhiirrinis fuulii yoo dalagate hojiin qaanyiin qabdu. Xiqqeenyarraa hojiin jechuun tuffatamuus hin qabdu. Hojiin xiqqoorraa karaa guddinaas yoo ofti atummaan tuffachuu baattee hojjannaan ni guddatti kaayyoo qabachuudha. Biyya ofii keessatti akka deebi'anii waan xiqqoo takkaan hojii eegalatanii hojjetanii hin jaanan. Biyyaa boo nama biyya bakka xiqqeenya gadaafillee biyyaa boo barbaadu harka biyyaa ba'an hin gorsu. Biyya teenya keessatti akka dalagatanii barbaada. Ministeera dhimma dubartootaa fi hawaasummaatti gorsaan dhimmoota godaansaa obbo Xilahuun Kaasa'uun lammiilee godaansaarraa deebi'an dandamachiisuu fi jireenya idileetti deebisuudhaaf mootummaan hojii hedduu hojjechaa jira jedhaniiru. Bal'inaan yeroo ammaa kana wanta quunnamaa jiru akka biyyaattis mootummaan keessattuu mootummaan amma jiru kun dantaa fi faayidaa lammiilee kan dursisu waan ta'eef hunda dura xiyyeeffannoo kennuudhaan lammiiwwan Itoophiyaa biyyoota adda addaa keessa karaa idileetiin galanii qabamanii mana hidhaa jiran baasii guddaatti baasee qaamota adda addaa wajjin tumsa uumuudhaan gara biyyaatti akka ta'an galan godhamaati kan jiru kun haala walirraa hin cinneen hojii xiyyeeffannootti kennamee hojjetamaa jiru jechaadha. Wantooti jedhisan mootummaan dantaa fi faayidaa lammiilee waan dursiisu jechaadha. Obbo Xilahuun hojiin lammiilee godaansaarraa deebi'an dandamachiisuu hojii mootummaa qofaa miti. Dhaabbilee miti mootummaa fi kutaaleen hawaasaa garaagaraa gahee mataa isaanii bahachuu qabu jedhaniiru. Dhimma kana immoo milkeessuudhaaf qaamonni hedduu sadarkaa adda addaadhaan jiran keessattuu qaamni mootummaa miti mootummaa kan federaalaa kan naannoo kan godinaa hanga bakka jarri sun dhaloota isaanii gahutti gahee guddaadha kan qabani. Kanarraa kan hafe hawaasa maatiin warra sanillee ijoolleen kun tasgabbaa'anii akka isaan jiraatan ilaalcha ofii sirreessanii iddoo jireenya isaanii duraa san irratti akka deebi'anii jireenya ofii itti fufsiisan gochuu irratti gahee guddaadha kan qaban waan ta'eef kanaaf hawaasni keenya jara kan cinaa dhaabbachuudhaan duudhaa fi aadaa kanaan dura qabamsanii wal gargaaranii wal tumsanii deebi'anii akka dhaabbatan gochuu irratti gahee guddaa qaba waan ta'eef qaamni hunduu dhimmi kun na ilaallata. Dhimmi kun dantaa kooti jedhee kan irratti hojjechaa jiru fuuldurattis waan kan cimsee itti fufuun akka isarra jiru dhaamsi nan qaba. Egaan dhaggeeffatoota keenya qophii anaa galuu keenya har'aatiin muuxannoo lammiilee godaansarraa deebi'anii rakkoo isaan mudateerraa dandamachuudhaan hojjetanii jijjiiramaa jiranirraa waan odeeffanne isiniif dhiyeessine. Dubartoonni hedduun karaa idileen alaatiin biyyaa bahanii erga deebi'anii deeggarsa mootummaa fi qaamolee garaagaraatirraa argataniin jabaatanii hojjechuun jireenya idilee isaaniitiin jabaachaa jiraachuus dhageenyeerra. Walumaa galatti qophiin anaa galuu keenya har'aaf jenne kanuma qophicharraa waan hubannoof ta'u argattan jennee abdanna. Qopheessuun kanan isiniif dhiyeesse Anayyalaa Ijereeti. Torban qophii anaa galuu kutaa itti aanuun hanga walitti deebinutti torban gaarii isinii hawwinaa nagaan nu tura. Anaa galu. Anaa galu baga nagaan galtan.
warri godaansa al-idileetiin biyyaa baatanii rakkoo fi gidiraa hedduu isin qunname booda gara biyya keessanii galtan. Akkasumas warri karaa idileetiin deemtanii imalli isiniif milkaa'ee waa gudunfattanii dhuftan hunduu anaa galu. Qophiin anaa galuu miidhaa godaansa al-idileetiin lammiileerra gahu. Akkasumas lammiilee godaansarraa deebi'an dandamachiisuuf deeggarsa godhamuu qaburratti xiyyeeffata. Qophii anaa galuu dhaabbata Population Media Center Itoophiyaatu deeggarsa maallaqaa dhaabbata UN Women jedhamurraa argateen qopheessee sanbata duraa galgala sa'aatii 2:35 hanga sa'aatii 3:5 raadiyoo OBN irratti isiniif dhiyeessa. Anaa galu. Anaa galu.